jettu waaqayyo kadhata koo dhaga'eera jedha. Kadhannaa kee kan hin dhaga'amne kan sitti fakkaatu rakkinni sitti baay'atee dhiphiteenni sitti baay'atee ari'atami sitti baay'atee harki diina sirratti baay'atee kadhannaan kee kan hin dhaga'amne kan sitti fakkaatu har'a kadhannaan kee dhaga'ameera. Kadhannaan koo dhaga'ameera dhati. Kadhannaan koo dhaga'ameera. Jadi yalla vadose karada bandas. Haleluya. Yeroon ga'eera jedha. Yeroon ga'eera jedha. Yeroon dadhabbii jedha. Yeroon sodaa jedha. Yeroon gaafii jedha. Yeroon dhiphinaa jedha. Ga'eera jedha. Ara haleluya. Warra darabeen keessa ga'ee keessaa tokko shiiranaan jedha waaqayyoon. Ara haleluya. Namni gammadde amiin jedha sinabu. Namni nafa qabne hiikamiti amiin jedha. Baagataan seekarra laaboree deebiinta. Warra darabeen ta'u keessaa gala ishiin nama tokko amiin jedha sun. Ara haleluya. Doika gize baay'atu jira. Gaafi gize baay'atu jira. Ari'atama gize baay'atu jira. Cunqursuu gize baay'atu jira. Har'a waaqayyo gooftaan irraan jalaasee. Federa beekna ga'eera jedhe. Waasi na jaayibu kophaa teessee boos. Nan argaa fura waaqayyo nan ishee diree hojjetu. Kophaa teessee beektu hin gomgomtu. Bakka boodaan waaqayyo nan beekuyyuu jetti. Sin beekadha waaqayyooti. Ati waaqayyo nan beekuyyuu jetti. Waaqayyo nan beekuyyuu. Dadhabeera. Maaliif akka dada? Waaqayyo takkasin jedhe darabeessi ga'eera. Laashee nan argaa nama kana kallattii baay'eedhaan dhufee bochisu. Inni dhiphisa. Jedha nuuroodhaaf maaloodhaaf waaqayyo takkas jedhe sin bareecha jedheera. Maaloo amiin jedhaafi. Bilati amiin jedhaafi bakki. Raashee kaalaa boroo deebiintas. Ni darabeessi ga'eera jedhame. Darabeessi ga'eera jedhame. Waaqayyo tokko jedhe kanaan booda meera keenya hojjeta. Kanaan booda jireenya keenya hojjeta. Abaarsa humna abaarsa sirriidhaan taasisaa. Isa jireenya keetti galu sirriidhaan. Akkana bayisiifan kanaadha. Vaagaatoon seekarraa lamaadha dabataas. Harka keessaa wal qabaa wayisii irratti dubbadha. Namni laphee isaa balee eeggachaa jiru waaqayyo gooftaan galgala kana darabee gara mana isaa fida. Gara jireenya isaa fida. Gadi bu'inaatti ameen jedhaas. Amiin hin beekne waan qabdi sodaatiin ameen jedhaas. Halleluuyaa. Jedha halleluuyaa jedha. Halleluuyaan beekne waan rukutti ameen ameen ameen. Ati asii halleluuyaa jetta magaalaa kanaa miti Ameerikaa keessa Awurooppaa keessa ardii garaagaraa keessa kan jiru waraannamuu jalqaba. Halleluuyaa. Yesuus inni jiraata. Men hin boo'u jedhe. Waaqayyoon argeera. Si aarsa, si dhiphisa. Ofumaa keedhaan of hin boosa. Ofumaa keedhaan of hin loltu. Waaqayyo akkas jedhe ani sirraan galabbadhaa. Mana keerraan galabbadhaa. Laashee kaataan dhalaa booree deebeen dhalaa maqaa. Yooraataan si nan arga nama kanarraa baabuutu jira. Baay'irraa hiikamutu jira. Waaqayyo gooftaan akkas jedhe har'a irraa lafaadhaa jedheera. Mee ameen jedhaas. Liqa akkuma shiila si baatuun gammachuu mana shii seenutu jira. Ameen jedhaatti fudhadhaa. Beekataan seekaara laamurii leebelee mooraa labaadhaas. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Haati ilmoo deessirraafachuu dandeessi. Ani garuu sinirraafadhaareedha waaqayyo. Sinirraafadhaare. Sinniisaare. Akkamitti irraafachuu dandeessi haati. Ani garuu sinirraafadhu. Ani sirraa hin goru. Haleluuyaa. Ati biyya tokko biyya kun addumaayi. Inni koo maaf akkana ta'a. Jireenyi koo maaf akkana ta'a. Carraan koo maaf akkana ta'a. Sila ittiin koo akkamii. Guyyaa dhalate guyyaa akkamii ta'e. Laashaa kaataan dooree deebi'ees. Waaqayyo gooftaan akkas nan jedhe namoonni baay'een as keessa jiru asuma keessa jiru har'a isaan irraa xoofan fuudhee lafaan dha'uu qaba. Irratti ameen jedhaase. Irratti ameen jedhaase. Hadda humni diina keessi mootis mara keerratti dhufa. Gammachuu haala mara keerratti dhufa. Jireenya haala mara keerratti dhufa. Nayyaachii narratti dhufa laata. Haleluuyaa. Reeshaa kaatoo nama gara nabandaaf. Kanaan fedha gammachuu haala nagaa haala eebba haala ulfina haala. Sirraa hiikameera. Sirraa cirameera. Hedduu sirraa cirameera jedhame. Leeshee kaaraa nabata. Garaa kee kana keessa galabbadhee waan si lolu jira. Garaa kee kana keessa si deema. Garaa kee kana keessa si dhukkuba. Waaqayyo takkas godhe isa shiiqaluudhaaf qophaa'e irraa qabeedha. Inni balatti ameen jedhase. Lokoteen seenee leendaa lamaadha dhabaa sheegere ni buraa nabas. Abit maqaa Yesuusin lafa sirraa kaaseera. Sirraa fuudheera. Sirraa fuudhameera jedhani. Sirraa fuudhameera jedhani. Nan arga ishiidhaaf ibsaa ta'u tokko yoo ishii fuuldura deemu maadha gooftaan kanaan booda natu gaggeessa naan jira. Rakkina miti dhiphina miti sodaa miti kanaan booda gooftaan mana keessa jira. Kanaan booda itti haala sii ba'eera. Maqaa Yesuusin barri boo'ichaa sirraa cuuteera. Sabni dukkana jala turanii gaarii dukkana jala kan turan itti guddaan isaanii filfa. Haleluuyaa. Yesuus mana siinaa talaqqisa kanaan booda nagaan mana keetiif ka'eera. Injifamee mana keetiif ta'eera.
Mekanaan booda bu'aa osoo hin taane boonatan jiraatu. Kolfaatan jiraatu. Warroota kaleessa si dhiisan saniin beektaati. Warroota kaleessa sirraa godhan kalee warra si tuffatan san isaantu ganaa gammachuudhaaf mana kee dhufa jedha Waaqayyo. Dhiisanii deeman nama kana tuffatanii irraa goranii deeman laashee deeme garuu obsitee Waaqayyoon eeggachaa jirti. Akka jedhe Waaqayyo gooftaatu barbaacha ishii dhufu naan jedhu. Laatoon see ani burqaan goggonneen ishii irratti banadha Waaqayyo. Akka Yesuus irratti ta'eera. Mana kee irratti ta'eera. Kanaan booda manni kee nagaadha. Jireenyi kee nagaadha. Barri gochaa sirraa xumurame. Nagaan sii ta'eera nama. Harki soorri tiree gooftaa galateeffadha. Haaleluyyaa. Yesuus jireedha mesi. Jira Yesuus jireedha. Haaleluyyaa. Dubbadha Yesuus jireedha. Yesuus inni gooftaadha.